Akam jirtu kabjam tota dawo tota kenya odu saati kana sinitim na odu saati kana kane sinitimo ane malasa dirup saati. Ethiopia kesati namoni dabalata saddeti virusi corona ne kabamune mirkana em. Mneseri faya ka beksati saati digdemia fur kesati namota ibafuri fia furtami torba fi koranone tasfame jiram. Kaninke sa namota saddeti rati virusi corona argamu mneseri chibese jiram. Namota virusi chan kabaman kesa shani la mili Ethiopia ya mutani. Kanin kisa namoni sadi kambi yota la ndemne fi nama virusi chank abame walini hariro kank abani jira mejram. La mini Ethiopia bro virusi chank abamisi kambi yala hindemne fi garwa moha loji sa saati la mumma kank abutawuni hima mejram. Kanina fani sadi la mile bi yota la Britannia dadufani kofati bafamani ordofama turanakate e ministeri fayyabe isejram. Kan odofni zila kofsi na moto Ethiopia kisati virusi corona abamu mirkana esa de tamilama kejram. Tamsaina virusi corona rati ubanoni umata fo yad fusa masi of daganna gudda tumulla tajiru jiratoni gudnale oromi agar agaram. Motumman imma kan rati tiye fanno kinyo jechu kaba jedame jira leila jibril dabalata sa kendesteti. Virus is a tiny package of genetic information. Virus in corona dunyara lubuna mota heddu galafachu akumeti fufetti jira. Akka dunyatti nama milena lamatti siqu hanqabe yotahu halum khana ni Ethiopia khisatti namonni saddetami ol virusi hanqaba mani hanga amma namonni sadi lubbu isani dabani jiran. Halata tamseina virusi corona ittisuf bakka takkatakkatti gaban akka durir rajijirama dufutu himama. Akka jiraattoonni godinaalee Oromiyaa garagaraa OMN niifyaada kennan ja'anitti haalli bittaa fi gurgurtaa hadurirra fooyyee qaba. Namoonni meetira lama lama walirraa hiiqee jiraachuu dubbatan. Namoonni akka walirraa hiiqaniif bakki gabaatis akka mijaa'e OMN itti himan. Gabaan bakka torba bimaan addaan fagaatanii meetira lama lama addaan fagaatanii haala gaarii wal bitaa jiranii sirriitti bakka addaan fageenyan. Sirriitti bakka wal bitaa jiranii rakkoo hamuu hin jiru. Kenganau sekret baka baka itu mana ini koran nak jiru, mana kena nama muda ta, ada fajar ni meter dalam ada fajar tadi, itu gaba gugur tu le, sini ada fajar tadi, kabel tu le baka ada fajar tadi meter dalam, ada fajar ni biasa aja lah, akan anda kena tigaru, adi, anda tu ko kaduan tera erga baratun universiti si Jolin kolleji ragal toli gurbani wana awasa kanani awani sub awasi subanna orchard fejira debana tani semua buci se magala ne aranta na magala do duran magala ti beshi wata bitani gurbani fu kudra fu rat gurgwan gara stadium ti jire anga to ko yin sin jira awasi de nubarna ka cha jira gara lit oromia ti moji jira mato ko male gaban akuma duriti akaitu fu fe himan wal rafa gachun hawasa khaisa ke hinjire dubatani jiran baye kubakan rati tiye fanno badiya rati ke wala jeta manje nulati fakkat wakaya ila takote chuk wolirai kanin de mani daga wal gafatu e wolile dungatu wolile namatu waye corona rati ofe genno ga wan kabar mi tu mati badi ya kenya chuk an gama ko ti di jiram ni juru wa ma juru nati fakkat ka ndum tu ga wan nakata wolira ni ku ofe genno godatu waye ma be kana wani ballinani irratti hojjetamaayiru natti fakkaatu karaa baadiyyaa irratti jechuudha. Dhimma kanaaf mootummaanis xiyyeeffannaa kennee irratti hojjechuu qaba ja'anii jiran. Abbootiin gadaa fi'aawwan siqee gadaa maccaa uummanni haqummaan jiraachuu akka qabu dhaamani. Abbootiin gadaa fi'aawwan siqee tulluutti bahanii waaqa kadhatanii jiru tagganyee daaqaa gabaasa bilbilaa qaba. Erga dibin corona gara dunia kini akan ratimulat itu guntur mabi ya ratinamoni. Ogesun faya talali ibe kan abarwa cikak mayala jirani abotina mantra ogesun ni one denda ame untuk mantri ibe kan abarara mula apoja dada tu jira wajira. Kenapa kasih akan magala nak kami sesi orang nak gugurnya walak gabat abotin ke dah macca kamulah wasa dada dada valentani. Karena ada absolut tiba ni jiru usahanis korma buraca kapatani wantu dalam ada gitu kali sekolah kani kan sama ni mungkin kawan umma arah arah kalian najis curah ni kan sana absolut tiba ni korma buraca kalani kerja tu ni ni beran arfasan jiru dan akarubu kaburoba naga katau kapu sawi fatani wantu tak kan lama ni rata gitu kali sekolah curah ni nano tulu bel menjadi mu arada video bo kisah jiru mebat ka beka murati lah bani kalau nak kungkan gigi pemature
Furniture ratisi abbootiin gadaa gadaa waayyuu argamanii jiru. Abbootiin gadaa machaa duraanii abbaa gadaa akkalaatiin isaallee argamanii hawaasaaf gorsa laatanii jiru. Asirratti sirna kadhannaa kanarratti kan adda isa taasisu yoo jiraate sirna hordoftoonni amantii garaagaraallee argamanii dhimmi kun dhimma araara uumaa kadhachuuti. Namni amma danda'ameen gorsa ogeeyyii fayyaa dhaga'uu cinatti wantoota mootummaan ergaa dabarsu dhaggeeffachuu cinatti uumaa isaa araara kadhatee qalbii jijjiirratee dhibee kana nu baraari jedhee kadhachuu furmaata isaa duraati jedhanii duulaan tulluutti ba'anii kormi gurraachi qalamee sirna kadhataatu ture jechuudha gadaa machaatti. Godina Wallaggaa Bahaa Aanaa kiiramuutti hubannoo uummanni dhibee koronaa irratti qabu cimsuu fi hojiin hojjetamus daggannaan hawaasa keessaa bal'inaan jiraachuun ibsame. Uummanni of eeggannoo akka taasisus hubachiifamee jira. Tageenya Daaqaa dabalataa qaba. Jiraattonni godina Wallagga Baanaa kiiramuu akkaataa ittiin dhibeen koronaa vaayirasii ofirraa ittisuun danda'amu irratti duulaan hojiin hojjetamaa jiraatus ammallee hubannoon hawaasaa laafaa ta'uu kan nutti himani. Namoonni harka isaanii amma akka dhiqachuu qabanii balbala namoota jiraattotatti tarii kiiramuu jettoota arguu dandeessu. Balbala moota dhuunfaarraa qabeenya mana nyaataa mana eenyullee balbalatti saamunaa bishaan taa'eera. Namoonni harka isaanii yeroo seenan yeroo ba'an hin dhiqatama. Ammas rakkoon ammayyuu jira. Amma guyyaa gabaa irratti walitti siqanii gabaa wal bituun kun keessumaa dubartoonni gad jedhanii gatii wal falmuu qullubbii irratti ayyaana wajjin wal qabatee dhimmoota gabaa irratti ammas taanaan namoonni walitti siqanii gabaa geggeessu ni jira. Itti gaafatamaan waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa aanaa kiiramuu kan ta'an obbo Taakkalaa Addoosaa balbalaan dubbifne hojii koronaa vaayirasii ittisuu irratti hojiin akka aanaa keessanitti hojjetamaa jiru maal fakkaata? Hubannoo hawaasaa irratti wanti hojjetamee jiru maalidha jennee gaafanne isaanis akkas jechuun deebisanii. Dhibee kana ittisuu irratti koree taaksifoorsiitiin isoleeshin seentarii yookaan bakka turmaata namoonni dhibee kanaan qabamanii yoo akka tasaa ta'ee mudate jennee mana barumsaa sadarkaa lammaffaa daree 8 qabu adda baasanii jirra. Sanumaan wal qabatee uummanni keenya waa'ee vaayirasii kanaa hubannaa bal'aa argachuu qaba jennee koree hojii hubannoo uuman waajjira kominikeeshinii fi waajjira eegumsa fayyaa aanaa duukaa ta'uudhaan bulchiinsa magaalotaa 3 qabnu irratti vaayirasii kana ittisuu danda'u qaba uummanni keenya jennee hojii hubannoo keessa galli jirra. Garuu sodaan keenya ammayyuu namni maal na dhibdeedhaan harkaa ol nagaa wal gahachuu fi mormatti wal marmee wal dubbisuun kun jira. Kanas nu sodaachisaa jechuudha. Daddarbuu danda'a laata wanti jedhu karaa kanaan. Addunyaa irratti lakkoofsi namoota dhibee koronaatiin qabamanii 1,9,900 caalaa gahee jira. Lakkoofsi namoota dhibee kanaanii lubbuu isaanii dhabanii immoo 100,122 caalee jira. Hanga ammaa ta'ee Ameerikaatti namoonni 24,500 caalaan Xaaliyaanitti immoo 20,500 kan siqan dhibee kanaanii lubbuu isaanii dhabanii jiru. Ispeenitti 18,000 caalaa, Firaansitti immoo 15,000 kan ta'an dhibee kanaanii lubbuu isaanii dhabanii jiru. Biyyootinis tamsanii dhibee kanaa to'achuu fi tattaaffii isaanii akkumatti buufanitti jiru. Waan birootti dabarra. Guyyaan wareegamtoota Oromoo Eebla 15 kabajamu guyyaa wareegamtoota hundaa itti yaadannu jedhan hayyoonni yuunivarsiitiiwwan garaagara. Guyyaan kun uummata Oromoo biratti bakka guddaa kan qabu ta'uudhaa fi guyyaa kalaandaratti galmaa'uu qabu akka ta'es dubbatanii jiru. Mohaammed Siraajee dabalata qaba. Guyyaan wareegamtoota Oromoo waggaa waggaan Eebla 15 kabajama. Guyyaa kana kabajuuf sababa kan ta'e gootonni Oromoo bara 1980 gara Soomaaliyaa osoo deemanii ajjeefamuudha. Dr. Asafaa Tafarraa Dibaabaa, guyyaan kun kan wareegamtoota itti yaadannu qofa osoo hin taane maal argannee fi maal dhabnee kan itti yaadannu jaan. Guyyaa uummata Oromoo biratti bakka guddaa qabu kana uummatuma Oromootu kaalaandara irratti galmeeffataa jaan. Yaadannaan namoota agartee wareegaman kana qofa jechuu miti. Maal argannee, maal dhabnee, eessaa kaane immoo eessa geenyee dhaabbanneellee kan itti yaannu
taaje chuda. Uya gamiji yalo wanke ni kufungo tota kwenye timia dunu kalendari kwenye rakawanya kabiliyati kijada nu nutu tolfa taaje chuda kabiliyati akasabat akasabuguda kote kaya mlotaji. Isakana baadhi kuda ta isakana nutu taasi sa. Dr. Hussein Kadiris gama sani tin. Guyangon kalendari tigalma wakak abu himani sena guyah na kisa tidalagame ummana kabeof olbe himam wakak abu dubatan. Senang guia Kanada olbahet himamu kaba umman irabarachu kaba mal tutae akamit tae mal irabarachu denden kanjeru namni bae wan hubannong kamne fiukin imbein senang isara olbahet himamu kaba lamafa guion hiddura kabajamu kammalan oso jiranu kun hunde tokuma oromo wangar sisuf oromon amantaran gandan gudinan kankodamni gara fuldra lekan nubar sisu antef guian kuni guia Sena kebesat eh kalendering kan nama si folder di kebajamu akan kabul akan ditemulat. Guyang kun guyang waregam tuh tak ibulah kurasan waregam angkau fitiadan lo sontane guyang waregam tuh orang mangga kalai saat tijuran tiadan lu jangan doktor beratu kanai guyang kun kan tuh kuman orang mau kisah tifarfamu kabukat es dubatani guyang ilman orang mau hundawan tef akak handawa siasat aku tilalamu akeng kamnes daman. Lalonnya amma juru waregam tuh tak erosan itu ratu kuman beratu kabus dubatani jiran. Umat Kenya wang kuda berata. Anto kawan ini rapat cuta denda u, ebin ni kurasan puni, perasan tu tak kerja kara Somalia usah demani, acam baru ni wara gamangkana, opa, khabar tu usah intane, isah agka sebab tu kote perasan, thane abso orang murat kufan aga kalesat ye chan, upra wara gamangkunda, thani tiada nu ye chan, ebin ni kurasan kun, isah nak kafak Kenya tu perane. Kalau tu majulah kuni, tokum mazat itu wardiya. Tahu tu irajaraka. Orang monio fokusnya apa boleh buat kita kerja. Nirgasal lekabat cipta cutan dahawan tenye chat. Guyan goto orang mo ega kabajamu egale wak goto sedom gutejira. Guyan kun biya kaisati barana wak galam fatif kabajama. Ebla kudashani guya gotoni tokuma oromo waregama kalini itimulisani dajela ni hogantoni partile siyasa. Guya samni oromo tokuma njifano tini gomfate waregama ni itimulise kana umani danga dahanga danga tiada chuka bajedan ni hogantoni partile siyasa oemeni fiyada sani kenan. Abdul Salam asane dapala takaba. Ebli kudashan, sena kapsa oromo kesati guya kapsa otni oromo gabruma sabaysani rati fame himfudannu jalani didan kufan iti adatamu guya gotota oromo tim. Guyankun guya gotota oromo jalame kamo gafame barakulasagal sadetami afur. Murti koren jiddugalesa adabilisuma oromo walgahi dire baharati gode dabarsenim. Gotota fi ware gamtota oromo ebla kudashan iyada chuf sababa kanteim jili hogantotni olanon adabilusumma oromo kudan hayudure dabicha magarsa barifi tianan isani kankesati argaman barakudasagal sadde tamati gara Somalia osode mani nando shiniga jadamute shiftotan kabamani ahala sukanesa dan ajje famudam. Ajechan hogantota olano dabicha kabaja guya kanaf sababa taus guyeche yada nolmano oromo dida gabruma fe yero gara gara te kufan gamta daf yada chudaf kamurtae akatetu himamam. Kanara kawdan guyankun guya oromon tokumaran iti kabaju abujadan hogantotni labile siyasa oromo. Hogantota labile siyasa oromo oemene dubbise kesa adiso bulala. Tolera daba fi Muhammad Ahmed akajananiti kabajni guya gotota oromo kun sadarka daba siyasa oromo ti kandange famu kabumiti. Matni oromo ogantota isa waregama kali sababa tokuma oromo tifkafalan kanin ra wan heddu barachuk abajadan. Jar malin bira aka kongresi federala oromo tilin hata uti guya kanaya danna namna chiratu waregan suli wae jar masyani tifadontane. Wahai amanta sani tifa dontane, wahai orang masani tif, wahai mergasa botatif, ma ekabaja orang motif wan orega manifi. Uyang kun kabaja musan degara, uyang kuni ani akani aditi senada ni kabeinu, orangon negar sani orega man wara aman tidan, so orang wadang kau tu dah barbadamu,
nuti oromo jenne mana bale de guya tokoti wore gama san kabale da haras oromo da absu guya fa kenya ti jar mo liberalen kabaju kabu guya ko ni bifadda ta da ro ha ya da tamu male oromo ni ro kasi ko fa mutu kana wore gama duri ka fiya gama ti tore gama jira baka dadda ti oromo wore gama ture bara motumma milikes haile sillase kes zargi kes na mayro namni jaatam ni bakka tokkotti mana keessatti gubatame tuulama surroof soyyaa ka jedhamu hujii keessa ka jiru bakka akkasiitti yaadatama guyyaa gootota waggaa kabajnu maan oromoo kanneen gabrummaa ofirraa ittisuuf wareegaman gabrummaan boodas immoo bilisummaa uummata oromoof kanneen bifa adda addaatiin qabsaa'aa turan itti yaadachuudhaaf malee miseensota adda bilisummaa oromoo wareegaman qofa miti. Boru ammoo gaafa dhugaan sirni oromoo kabajuu danda'u sirni akkasii gaafa dhaabbatu guyyaan kun kalandarii oromoo keessatti galee kalandarii mootummaa naannoo oromiyaa haa ta'uuti kalandarii mootummaa biyya kanaa keessa galee akka kabajamu gara keenan tumsa barbaachisuun goona. Hooggantootni dhaabbilee siyaasaa oromoos fakkeenyummaa tokkummaa uummata oromoo diree shinnigaa irratti dhiigaan galmaa'e kana itti fufsiisuun fakkeenya ta'uu qabu jedhanii jiru. Arras paartileen siyaasaa oromoo raawwanni eegamuusa kana asirratti gara naatti aangoo fi bilola aangootiif dantaa saba kanaa kan bifamu yoo ta'u taate akkuma kaleessa wareegamti hayyoonni fi beekamoonni keenya qabsaa'onni keenya kaleessa dantaa saba walfaana itti wareegaman san paartileen siyaasaa oromoos bilola aangootii fi akkasumas guyyaa itti oromoof jecha qabsoo akkasii fi uummata kana garaama mootummaa fi abuu keessaa baasaniif jedhee yaada. Guyyaan gootota kun bara kana waggaa lammaffaa isaa biyya kanatti kan kabajamu yommuu ta'u sababa dhukkuba koronaa vaayirasiitiin bakka tokkotti wal ga'anii kabajuuf ulfaata ta'us guyyaa kana ilmaan oromoo haala garaagaraan yaadachuu akka qabaatan dubbeemaan adda bilisummaa oromoo obbo Toleeraa Adabaa dhaamanii jiru. Ebli 15 guyyaa kabaja gootota oromoo qofaa otoo hin taane yaadannoo guyyaa tokkummaa oromooti jedhanii barreessitoonni oromoo seenaan shinnigaa yeroo yaadatamu kaayyoon qabsaa'ota oromoo shinnigaatti wareegamanii si qabataman hojiitti kamuu qaba jedhanii jiru Lalisaa Indiriis gabaasa dabalataa qaba. 1980 ji'a eebilaa bultii 15 ture yeroon sun yeroo qisaasamnii fi burjaajjiin hamaan mooraa qabsoo oromootti adeemaa ture waan ta'eef qabsaa'onni oromoo rakkoo mooraa qabsoo oromoo tasa deemtu jalaa ba'uuf fala tokkichi isaan kaa'atan gargaarsa meeshaa waraanaa fi deeggarsa humna alaa barbaaddachuu ture. Kanas raawwachuudhaaf qabsaa'ota jiran keessaa murni muraasni filatamanii gara Somaaliyaa Moqaadishootti ergamani. Adeemsa lukaa imala nuffisiisaan gaarreen gammoojjii Somaaliyaa keessa qaxxaamuranii hawwii bilisummaaf walabummaa oromiyaa of keessatti ilaalaa dadhabbii lukaatiif wal jajjabeessaa adeemsa isaanii yeroo qixeeffatanitti waan hin eegamin isaan mudate. Baatiin sun baatii goleessitoonni Ziyaad Barree Gireet Somaaliyaa hundeessuuf dhamaan waan ta'eef daandiin gammoojjii Somaaliyaa qalloon sun qabsaa'ota Oromoo kana shinniggaan geessee dhaabbatte. Waraanni Ziyaad Barrees qabsaa'ota Oromoo kana qabanii erga to'ataniin boodatti warreen Islaama ta'aniif kiristaana ta'an addaan fo'uun warreen kiristaana ta'an qofaatti galaafachuuf gaafatani. Haa ta'u malee gootonni Oromoo kunniin nuti Oromoodha malee Islaamaaf kiristaana miti jechuun addaan ba'uuf hayyamamoo ta'uu didani. Battalli sunis qabsaa'ota Oromoo warreen amantaa caalmaa Oromummaa malaalchifatan kanaaf yeroo gadhee taate. Shiftoonni Ziyaad Barree kunis qabsaa'ota kana hunda galaafachuun boolla tokkichatti awwaalani. Lafeen qabsaa'ota Oromoo kanaa laaxaa mana tokkummaa Oromoo ijaaru ta'uun dhiigni isaaniis biyyoo gammoojjii gogaa sanaan makamee qaawwaa mana tokkummaa Oromoo duuche. Eebilli 15 guyyaa sanarraa eegalee guyyaa seena qabeessa ta'uun toora yaadannoo seenaatti galmeeffame. Hawaasni guyyaa kana guyyaa seena qabeessa taasisuun yaadachuu eegale. Namoonni muraasni waa'ee guyyaa kanaa ilaalchisuun OMN'iif yaada laatanis akkasiin ibsu. Eebila 15 jechuun guyyaa qabsoonni Oromoo kun tokkummaan utubamee irbuun gootota nutti kenname. Kana jechuun tokkummaan Oromoo ani dhaloota jechuun kan dhaloota achi dhufteessaa fi kan dhiigaa fi lafeen utubame. Kanaafuu Oromoon kun bifa kanaan seenaansa gadhaabbatee jira. Waan laattutti tokkummaan akkanumatti lallabaan dhufe tun ta'e kan dhalootaaf kan dhiigaaf kan lafee goototaan gadhaabate akkasitti hubachuu turre jira dhaloonni ammaa kun. Akkasii guyyaa addaa jechuudha.
guyya gara fuulduraatti fi seenaa Oromoo keessatti guyya adda ta'ee haala addaan kabajamudha jenneetti yaanna. Guyyaan kun guyyaa kamiyyuu caalaa guyyaa seena qabeessadha. Oromoon hundumtiyyuu dhaloonni amma jiru hundumtiyyuu wanta isaan ka'an kana maaliif guyyaa sana califnee yaadannee darbootuun taane yookaan isaaniin kan nuun galateeffannu gochaa isaan godhan sana har'a irra deebine gochuudhaan bakka tokkotti awwaalamuu qabnaa jechuu kootuun taane kun isaanii dhufu qabnaa tun taane isaan tokkummaa Oromoof du'aniiru miti. Nuun immoo har'a tokkummaa keenya eeguu danda'u kan akka kana ta'an kabaju malee dugoo qabsiisnee fi baga geessa waliin jenneef qofa kabajaa jirra jennee yaaduun danda'u hin qabnu. Gootu bara baraan ni dhalata. Dhaloonni marti goota mataa ofii qaba. Dhaloonni kunillee immoo goota mataa ofii qaba. Waan dhaloonni kun waan galmeessee jira. Galmeessan keessatti immoo gootota immoo galmee kanaaf jedhaniitiin warreegamantu jira. Dantaa saba kanaatiif jedhaniitiin. Kanaaf gootota yeroo darbe warreegaman irratti ammallee itti dabalamaatti fuulduras itti dabalamaatti kabajamaatiin deemaa jechuudha. Ammaan sanatti wanti hafu maali seera qabeessa ta'eetiin guyyaa kun raggaasifameetiin kaalaandara irratti oolee ilmaan Oromoo guyyaa kana akka itti yaadatan haala isaa ittiin qopheeffatan tolfameetiin akka itti deemuu qabutu mul'ata. Kun immoo yaadannoon horii kaa'amuufi jedhee amana. Guyyaan kun garuu kaalaandara irratti ooluu qaba. Deebi'eetiin kiyyaa keetiin kunafeetiin immoo beettiin martinuu. Goota yoo ta'e gootota sanitti dabalameetiin kabajachuu qabu. Yoo namni goota ta'e goota ni kabajaa. Kan gootummaa namaa kabajuu hin dandeenye kan gootummaa sana hin qabne jenneetiin amannaa akkasitti fudhannaa. 980. Egaan daawwattoota keenya oduun sa'aatii kanaaf qabanne dhiyaanne kan hangamaatti daawwattanii qophiilee Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii hafan waliin turtii gaarii isiniif haa ta'u.